kan nuti du'a jir walla gumma genyaf kanuma gumaraf kanisin no majista kunimo man haarge kon fi da kottu kana jalaati bido kinya go witti haaraw oddon na keda ke shi darbe gati ashan gulmiti bo jan ergina oromo rabbi sabata ka jari didde twante kalas commenti yo chufan insena ni beke sani dib yo commenti barre sani mo kinina de ba commenti jo commenti jo botte ke bikin tu mimi kan jatuh kena bilo kod DC odu banen dona DC mbe tami wanarati tafri energi te tami ti wanti kodam dilo bar umani kenyu wal ijaru kabab wal egu kabada male yoro nda guya sedi guya afur token dua ijina ngaddina masmu guya agenda biran odufa kadma je chamade makal kisan kisa kisa ni madoru mo malakati barani nama jaba kante na oromo kokom kesa rukuja kesa ndana ko charej de mochura kanafi wal hijaruda bali atratti challisani bowani de mu antu ko faidan kabu wari ammat afanmu wal hijarani wal egu kabuda malife biltengna kunis akanaftanya na kabarbade gotu ababarbade kajistu karabanani firu malif jibbin se sanam sanka oromo rakaban argajir wanta jimara kesatti wanta te argineb kanaf kanabegne sirnarattitu balali fanne todo dajen yada male ganda ganda ni wala rafsun kun faidan kab malifundu yu gandu hundu yu gabruma jalajir worika lesa bilisomne rajan kun arga jirra malakata jiran kana sirnarratta ti yefan worra fanmo wali jaran wal egu kab kananjira galotmo Lina umma takan af comment ya bannu adimo ki kabi arabe ko musaqabani warramul la takana qabani mititi isa umfajiratu namne swata ko isa beke wana kanashte waye kanahe sagale in shakkam neyu akini ilalci qabamu addabe kama da wante yi wali jara asirratti dufa mi asamu ini jaram na ini jaram na sana tana ijara iju bicca oso ontane ijarame dugadan kadabattani makka to kotte ijaram tani agar sisu da kabbe yo duguma dubata ma jirate asirratti bele wai jarama wai mali asawu be baje na asawu mali bi irra cala na mas matu bi ase di kitti sawana ta wunda ila bikin ala sani sin yo rowanna kana softani sababa oromo tani miti kanu du dwaje sababa wala kata ni nambe ka yo du mi be tamire wanti ta wala kata ni ila kanu du dwaje yo kana yete sparin gibam and wanta te afura ki ba fatun ka fudu berlina imbenna sababu mali fa ko majru nu wen na bago wami ajibam afambar bari ajibu enu de enu no ajini drama de se asina ta afambar bari yo jibbe de manne mi titi e yo du ko moro ma ta ko de da ke fado kan gabru ma ka ka jala jibbe fa mu jodi walla gada na mi de kan san ne rana darbatan to kira na basan sababu mali bari sababu mali fi sira ta to mara to ma wander be is ba do yo du ko moro ma da de ya fa walla kai ni jaram na je gafa wallaga ini jaram na jadu do dum ma oro mum ma dafte gafa wallaga daf du ajaram wallagum ma daf du ajira jade no ti jenno dugum ma yo dugum oro mum ma daf ku kamade enami yo dugum oro mum ma daf ku bata e ye tu gara jade no wajini nin abata isa sila ya da bira kabu male yo dugum ate mali fi rakko no ti jada jiru kana wanu ti jada jiru kana be ka wanta e in be ka undum ti yo akka umman nike nya kana fi mi da ma jiru aka umman ne kenya kana abdu ajiru undu namne in bengde injiru inje be kamar yo duga san awwalu ta e male yo be ka duga san awwalu ta e male be kamar wagga me ka redde ko batti tumam we galle ko batti ni torki nur rajitu e galle biya ke sa gafa de me jennu matawa ge aba kabira ba fa ne jira ta jira bole sa kenya walbe na ji wata biya ke sa jirta ni be ka gari matawa ge abi jira ba fa ne ti birri gudda dan galam ne ba fa ne ta ajira walbe na ti mana kira la 60 kresani mana sire bulu je tusin bulchani balta ta dugare ni kum pe kama da yo kan kenya te biye kenya ma te je tera ko gudda to jira isa kana fe mo in ni kana ka jiro ti yo jira
ijoollee keenya warra waa qabdu, ijaaramaa warra beekumsa qabdu, warra bor abdiidha jedhan jarri itti karoorfatanii jiranii itti karoorfatanii jiran. Anaaf iyyuu ijaaramaati ijoollee keenya diinni amileesee kutee kichuutee kutee gad deebifna jedhu akka Mansuur amma jedhu kana anillee duraan kaaseetiin ture. Ijaaramaati ijoollee akkana akka jarri irratti hin dandeenye, akka jarri gochaamtu qobaatti nyaachuu hin dandeenye silaa dubbuun du'a hin oltu beekamaan. Garuummoo ilmi namaadhaa sababa waliif ta'e wal hambisuu danda'a amma ta'e. Kanaaf iyyuu wal bira dhaabbadhaati ijaaramaati ijoollee keenya tumsa amma dandeessanii. Yommuu sobanii kana kana jedhanii dhufanii haasa'anii haasaa bichaa akkan goone yeroo waa hojjettan haasaa bichaa taanaan inni kaleessa dhuguma dhugaadhaaf dubbatu iyyuu fayyaa yaada sanaa dhiigeeti deema hin dhiisa maaliif soba jedhee. Isa kana akka soban taane meeqa batamaan ijaaramaati ijaarameensa keessan sana agarsiisaa inni du'e nu jalaa du'eera amma gaddi guddaa nutti dhagahama. Garuummoo nuti facaanee jiraannaan boris akkuma kana dhufe tokko ajjeesaa beekama. Bara bori dhufe akkuma kana tokko ajjeese atammas boosee maganta. Iyyee biqiltuu soolanii soonii jirtu dhiiro. Nagaadha fayyaa. Kunsaa boqotu dhiiro dhiirri gaafa dhalatte duutee wallaggi kun immoo addumaan xiyyeeffatamee jira. Maa fakkaate nuun gallee tarii gantoota isin jirutti keessa ijaaramanii kan dursummaadhaan qabsoo Oromoo qabatee jiru kanarratti wanti isaan duulanii fi jibba Oromoon wallagga irraa qabu isinitti hin fakkaatinii wallagga ta'uun keenya nu boonsa malee amilee keenyas waan cabsu miti dhaggeessaanis booddeetti nuun deebisu waan ta'eef irra caalaa dhimma keenya kan harkaa qabu ergamtootaa fi warroota qabsoon achi keessatti deemsifamaa jiru isaan sodaachiseedha waan ta'eef waaqayyo lubbuu isaa kan jannataa godhu gara keetti deebiseera taraa koo eeggalleen dubbadha. Akka kanaan illee yaada baay'ee haa ta'ullee hin barbaadu yoo jettan dubbannaati warri dhuguma dhiyaanna hin hojjennaa jettani rakkoo jiru kana akka ijoollee keenya irratti rakkoon akkanaa hin geggeeffamne akka kanaan dura facaanee hin jiraannu murteessa ijoolleen biyya keenyaadha ijaaramaa dhugaa gandummaa isa jedhan waan barbaade isa jedhamu ijaaramaati ijoollee keenya irratti rakkoo geggeeffamaa jiru kana furmaata kara ta'uu danda'uun ijaaramaati furmaata godha. Yoo dhuguma immoo ijoolleen kun rakkoo qabdi rakkoo guddaatu dhuguma akka biyyummaatti qoodamiinsa addaatiin irratti geggeeffamaa jira jedhee namni Oromoodha yaadu yoo dhuguma jiraate isinii wajjiniin dhaabbata kanaa jecha waan isin jibbu hin qabu. Waa tokko waan isin jibbu hin qabu yoo jibbees immoo wanti inni buusu hin jiru wanti inni irrisus hin jiru. Isa kanaati irratti kan dhaabbadhaa mari'ata akka ijoolleen keenya miidhaan hin taane qobaatti diinni hin nyaanne itti qophooftee jirti waan ta'eef akka bira dhaabbattanii tokkummaa akka godhattanii isiniin jira asuma irratti isin irraa dhaabbatte fufa. Obaaf tufee igirrisee jalli naddaata oliin urkaa.